Abiraam nagaa miti jaalalli keenya jaalallee koo eenyu na jalaa si tuqaa jaalallee koo ati anaa fi ababaa koo yeroo tokko taa'ee yaadii jedhe ka ashama akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessaan siniin jechuudha. Egaa Abiraam istooriisaa irra kan keeyyate jechuudha karaa tiktookii isaanii dhugaa dubbachuudhaa fi wanti kuni doorsisatu jira yookiin immoo Hermeellaanii kaleessa wanta salphistee dhiiste wayiitu gara ishee dhufe ta'uu danda'a. Yeroo tokko maal isinitti fakkaate jaalalleen nuti kaleessa jaalannee xalluma jennee bilbila irraa cuufnee bakka haala isaa ilaallee yaada isaa ilaallee yookiin immoo inni duubatti nu harkisuu irraatiin kan ka'e anis maalidha kan jennu tuffannee gaafa bira darbine jireenya harawwaa ta'e bareedaa ta'e gaafa nuti eegallee jechuudha giddoon beekamii lafa hin beekamidha dhufee yeroo jireenya namaa mana namaa haala namaa nageenya namaa jeequu ni jiraata jechuudha. Anis kana shakka tokkoffaa jechuudha. Inni biraas immoo dhugumayyuu irraa fagaadhu dhaaba isaa hin gahiini inni abbaa daa'imaati mucaa sabiratti haadha manaa sabiratti adeebi'u jechuudhaan yoo ta'es kunis immoo gaaffiidha. Dhugumas jaalalleen duraa dhufee haala sanadhaan ishii argee qalabatis irraa baasee doorsisees yoo gadi dhiise Abiraam kana waan ittiin danda'u gateetti ittiin danda'e keessa darbuun qabu. Sababni isaayyuu Abiraam osoo nama girrigirri wayii yookiin immoo lola wayii danda'ee darbuu yookiin immoo danda'ee deebii itti laatee guduufee bira darbuu ta'eera ta'e kaleessa maaliif waggaa tokko muluu adeema ture wanti salphaan jechuudha wanti xiqqoon jechuudha wanta dafamee furmaatatti laatamuu qabutu Abiraamiin gatii baasisee hanga sammuu isaa dhabuu dirasitti isaa dhaangeessiseetoo jira jechuudha. Kinoo haala kanaan illee ashaangulliitii bochullee irra kaayeetoo jira jechuudha. Ani hin beeku gaa'ii tokko kannani Hermeellaatti gadu tokko yoo jiraatu yoo dhossitee jiraatteetti ta'e maaliif jennaani kaleessa gaafateera inni hiriyaa qabda kamittiidhaanis immoo hiriyaa hin qabdu jennaan nan barbaachisu jechaa turte yeroo waa immoo afaan keessa qabachaadha kan isheen turte sababni isaas baqa calluma jedhamee kanuma mana barumsaa minidha namni garuu immoo namni wajjin hin deemtus ni jiraata qubna gara yookiin immoo dhaabbataa kan hin taanedha jedhee Abiraamilee deebiitti laateellee bira darbee jechuudha. Egaa wanti akka salphaatti qoosanii bira darban hin danda'amu keessattuu jireenya gaa'elaa keessatti cuunfanii as raggaxanii itti maniitu kutanii keessa ba'u malee salphisaniituma yoo dhiisan yoo ta'e elakinoodha. Gizee ammaa kana immoo bilbilli toleera gara namni tokko gaafa si argu suura si kaafata jechuudha. Suura si kaafata kinooteedha. Gaafa sana namni tokko dhiphachuu yookiin immoo hin qabaatu jechuudha. Yoo ishiin fedhii isaa hin qabdu ta'e ammayyuu ta'eera taanaan mirga ishiitti jireenya biraa jiraachuu hin dandeessi jechuudha. Garuu haa ta'uyyuu malee ababaayee jaalallee koo fiiqiree መውደዳችን የእውነት አይደለም ወይ? እንዴት ነው የእውነት ነው? እሺን ኡጋስ ጃለተ ጋ ማለከታ ኢሌ ቤኩሌ ዮባኔ ኡጋ ዱበቹዳፍ አብራምት ባዮ ልፋታ እርሜላ ተቶንታኔ አብራምት ግዱ ሳይንት ዋዬ ገርገር በውም ሳይንት ኡፌዳታና አብራምት ባዮ ልፋታ ኡጋ ባዮ ልፋታ ደንደኤ ኬሰ ዋን ደርቡነት ፈካቱ እና ቆፍታን ብቻን ስና ገርጋሮን እንድማፍ ይወዲዳይ አደሲን ባሲኒ የማንኛ እና ሜዋንተ ተኡካነ ፊኖ አርግና ካ ኢትምቴስ ተኡ ደንዳአ ይልከኒ ሞም ጽራጎቴ ቀባቹስ ደንዴሲ ፊቅሬ ኡጋባ ቀቀጥ ለመራሱ ወንቲ የቹዳ አይ እኔም በቁጋ እና ኢኑልፋታ የማንኛም ነጥዩ ዴቢሳ ዊኔራ ሲንካሌሳ ወዲት ምታኝ ተኡ ደንዳ ፎርማት አጥራላት ነው ተኡ ደንዳ ኑቲሲ አጋው ቀምና ኦርዶፍቱ ኬሰኒ
dhaga'uu qabna ermeelaan immoo fedhiin qabdu taanaan namicha sassana faanaan ta'uun fedhiin qabdu taanaan mirga ishee laqe